Kuni by the way maqaa isaa sitti himuu hin danda'u. Mana bareedaadha. Hedduu bareedaadha. Just for funny. Very like. I like that one. Ayya siif haa ta'u. Innaa amma yoom gara biyya Itoophiyaa kana dhuftanii warra akka keenyaa kana daawwatu darra Ameerikaa irraa? Kara Itoophiyaa kana Abiyyi wajjiniin nigigirii gochaa jirra. Eh? Abiyyi wajjin nigigirii gochaa jirra. Kara biyyaa deemuudhaaf yaalaa jira. Isin diyaasporaa taatanii jecha affeeramtanii gara biyyaa deemuuf. Yes, affeeramnee kabajaadhaan simannaan Abiyyi wajjiniin waliigaltee goonee xumuruuf jenna. Inshallah. Kara Itoophiyaan deemu. በቅርብ ቀን. Akkas jettanii? Yes. Huh? Yes, akkas jennee jiru. Yes jechuun maal jechuudha sir? ችግር የለውም። Kana bal'inaan Ingiliffa si barsiisa. በጣም simple ነው. Afaan maali silaa amma isin haasaa jirtan kun? This is ፈረንጅ ይባላል። Eh? Hundaa Oromoo kiyya hin beekanii Ameerikaa Inshallah. waan hundaa hin beekanii nan cinqanii maaliif Oromoon waan hundaa waa beeku tokko hin barbaadu beektan nan gaafa dhugaatti akkasii kana Ameerikaa isaan deemtee isaan baatee isaan hin jedhan. Oromoon akka halkan halkan abjuudhaan Ameerikaa bultu waan beekuuf silas cannaku dhugaadha. Oromoon mooraalii walii nama sabbaruu miti, nama minyootii walii balleessuu miti. Minyootii keessii akka bara Oromooni. Ha? Why not? እሺ. Dhugaa dubbatuudhaaf dhuftanii nu dubbisuu keessaniif galatoomaa. Wal baruu keenyaaf illee baay'ee itti gammannee jirra. Wal barumsa gaarii nuuf haa ta'u. Yes, wal beekamtii gaarii nuuf haa ta'u asumaan. Ji'a meeqa amma isin TikTokii banattan garuu? Eh? Ji'a meeqa akka TikTokii banattan? TikTokii kana ergaa baranne yeroo dhiyoodha. Uummata kana garuu dubbisuudhaaf yeroo hedduu yaalaa turre. Lokki uummanni mana isinii dhufee isin dubbisu wayyuma. Ta'anumaa wayya malee isaan xaafuu hin barbaadu. Uummata xaarsuun barbaade. Yes. እሺ በደቦ. እና እንደዛ ለማለት ፈልጌ ነው። በአጭሩ በጣም እናመሰግናለን። Afaan maali? ቆይታችን በጣም ደስ ይላል። ደስ የሚል ጊዜ፣ ደስ የሚል ቀን አሳልፈናል። በዚህ አጋጣሚ ምንድን Yaani wanti isin jedhaa jirtan nuun galle. Okay, Ingiliffaan yaa dubbadhu, Ingiliffa wayya. Ara ara, no, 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 galata. Guyyaa bira, bismillah. Allah. Wayyo abbaa koo. Maal maal wal as cannaquun gaarii miti. Ingilizanyaa dhiisaa. Maaliif? TikTokiin kun beektanii seera qaba. Afaan nama tokko amma fakkeenya Ingilizanyaa keessan qabataa miila hin qabne kana yoo isin jammartan akkaawuntii kiyya report na jalaa godhuu danda'anii. Dhiisaa. Lamaan ለማንኛውም afaan kun hedduu sirrakkisa. Amaariffillee Ingiliffillee sirrakkisa. Afaan beektaniif isinitti himna. Mana keessan kanatti waan nu affeertanii uummata qashtii kana wajjin turtuu gaarii waan wajjin na gootaniif big respect for everything. Allahu Akbar. Amma lachuma deebite. Nuti gaa warra baay'ee kana beektaa afaanii kanaa xiqqoo dagachuu jirra. Warra wannaattu maal jedha isin fakkaate warra ollaa keenyaa tokkotu እሺ. አዲስ እረኛ ከብት አያስተኛም ነው የሚሉት። ስለዚህ ምን ለማለት ፈልገህ ነው አልገባኝም። ከይቅርታ ጋር እስኪ። Ay, Ingilizanyaa jecha 12 beektanii isa keessaa 10 fixuu keessan tun hasaasanii beektanii ammuma tana asumatti. An yoo waa'ee dubbadhe naa deebisuu hin dandeessan jedheeti malee Ingilizii kana qofaa miti። ለማንኛውም በዚህ አጋጣሚ በጣም thank you ለማለት ፈልጌ ነው። በአጭሩ ምን ለማለት ፈልጌ ነው? أستغفر الله العظيم. يا رب صبرني صبرني يا الله. ወዮ አልብያ ለማለት የምትፈልጊውን በይና በእናትሽ ቤቴን ልቀቂልኝ እስቲ። እሺ አሁን እስኪ ተናገር በእናትህ። Isin affanne afaan bitan dubbadha. Amma warri TikTokii kun maal taatanii baddanii, eessa turtanii isiniin jedhanii commentii jala, ani isinillee hin beeku, dhugaa dubbatuudhaaf har'uma liveii irratti isin argee. Dhugaa dhugaa, this one exactly. Fuulli kunillee naaf haara yaa, dhugaa dubbatuuf akka nama tokkootitti. Dhugaa dhugaa. Garuu namoonni hedduun amma Biyya commentii jala nyaata. deemee yoo laalu, eessa baddanii, eessa baddanii jedhanii kan isin gaafatan arge. Ishi. Asumaan yaa'u ani isin hin beeku jechuun ammoo namni marti isin hin beeku jechuudha miti. Of course. Kanaaf warroota, I think, warroota isin beeku na fakkaate, warroonni kun eessa baddanii isiniin jedhanii, maal deebiin keessan? Okay, galatoomaa. Isinillee waliin beeknu waan waliin wal yaasuuf wal nu barsaniif galatoomaa isin jalaa. Itti yaasuudhaan uummata kiyya kabajamoo, uummata kiyya, uummata qaalii, uummata akka gaarii na jaallatu jechaadha. Isinirraa badee jira. Busy taanii. Isintu Karaa uummata garaagaraatiin hojii jaalata moo garaagaraa dalagna. uummatatu isin jaalata? Lammanuu, uummanni illee na jaallata. Uummata koo hin jaalladha. Jecha qabu. Uummata kanaaf jecha hin qabu. በዚህ አጋጣሚ Yeroo baay'ee maal akka ta'e beektanii, ani uummata, uummanni na jaalata ka jedhu warra poolitikaa paartii beeka malee nama dhuunfaa ka uummanni na jaalata jedhu baay'ee waan argee hin beekne ishee. Miira keessaa baha. Ishi. Lakka miira keessa hin galle, maal godhaa gallama. Abshira. Amma jiru uummanni kun na jaalata. Ani uummata kana hin jaalladha. Nama yoo badde maaliif baddee? Deemtee eessa jirti? Hawwiin meeqnaan jedhan yeroo baay'ee na gaafatanii. Asumaanuu Hawwi, hawwiin isinii yaa hawwiin inni taa'u. Sirba wayii haarawa dhiyoo kana isintu baase. Sirba xiqqoo na harka babbade garuu. Bashkadaa koottu maaloo kan jedhu tokko keessanii. Kaasaas. Ay, xiqqoo YouTubeii kana keessa osoo deddeemu sirba sana argee beektaa, ishee sana wannatti fakkaatti. Eeshi. Ah? Eeshi. Innaa inni sun isin immoo akkam? Sirbi sun amma bakka arrumaan isaa jira, sirba sana karaadhaan ga'ee dhiisee itti fixa haala bareechaa haala bareechee. Karaarra ra'ee isin harkaa hafe? Yes. Maal inni tiraafikii isin harkaa qabe moo akkam? Xiqqoo ishee walam zalam na harkaa jedhee. Ayyee badabboo. Kanaaf Isintu walam zalam harkaa jedhe moo sirbatu isin harkaa walam zalam jedhe sila? Sirbatu nu harkaa walam zalam jedhe nama. Hin kufeere isin harkaa? Karaa xiqqoo isa duukaa karaa ga'ee rarraasnee hambisnee. Isinoo waliin rarraatan moo isuma bicha rarra'ee hafe? Yaa Rabbi sabbirni. Haaguma bishaan nama bitanii, haaguma bishaan nama foon keenya kun gaaffii nama qoratanii. ለማንኛውም sirba karaa geenyee jirra. Itti xumurraa haala gaarii nu eegaa, qophiidhaan nu eegaa. እሺ። ያለ ነገር ኢንሻአላህ እናወራለን። Eenyu ነው። wajjin? Aboof Sinaangaa. Eenyu inni? እርሶ። Isinoo eenyu jedhamtan? Ani maqaan kiyya kan uummanni ittiin na jaallatu, maqaan koo jaallatamaan, maqaan koo bareedaan, haalaan bareedaa. Yeroo meeqaffa, yeroo 23 lakkaa'e bar, uummanni na jaalata, uummanni na jaalata ga'eetu paarlaamaa as keessa dorgomaa jirta moo mircaan na filadhaa seente seente? ያስቃል። Paartii filannoo keessa hin jirru bara, uummanni na jaalata, uummanni ittiin na jaalatu, maqaa na jaalatu, maqaa uummanni na filatu, maqaa uummanni onna baasu, maqaa uummanni gandabu. ወይኔ ኧረ የተበሰጀ ልሳቅ። ለማንኛውም ሀዊ ይባላለሁ። እንተዋወቅ መጀመሪያ ማለት ነው። እኔ ያለው እ Hawwii jedhama jette, afaan kan kee kana naan galle beekta, afaan kan amma dhaga'aara. Yes. Okay. Hawwii Ibbaalaallo. Ibbaalaallo maqaa abbaa keetiiti moo akkam? Afaan yoo qayyatu afaan biraatti akkas jallata. Yoo dubbatte siida akkasuma siida ta'a jechaadha. Ay, ati bar ለማንኛውም ሀዊ ይባላሉ jennaan hawwiin maqaa yoo ta'e kan kee yoo ta'e ይባላሉ maqaa abbaa keetii si abaran. Akkas taat ጎበዝ። Goobazii biratti waa qaba kana herreeguu dandeenyaan. ወይ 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 የተማረ ሰው! የተማረ ሰው እኮ ያልተጻፈ ያነባል jecha dhageenyeeti. Exactly, this one true. እሺ። እና እንደዚህ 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 ነው። Namni መልካም ቆይታ። Namni baay'een comment መልካም ምሽት። deemanii በአማርኛ አንዳንድ ሰው comment ስር ሚስቱ አይደለችም እንዴ ይላሉ። By the way አንቺና ባለቤቴ በጣም ነው የምትመሳሰሉት። Okay ነው እንዴ? Yaa haadha manaa kootii wal fakkaata xiqqoo yoo ilaalu isiin garuu funyaan Okay isii kun baay'ee ያ bareeda. Yeah yeah yeah, an comment akkasii dubbisaa jira beektaa? Ammallee comment akkasii Yaa ምን ana ምን biratti ማለት ነው illee haadha ምናምን manaa keetii wal fakkaatteedhanii dhugaa dubbatuuf haati manaa koo xiqqoo beektaa funyaan isii akkas qaqqajeela baay'ee bareeddi isiin funyaan kanaanii. Okay ነው እንዴ? Yaa kanaaf xiqqoo funyaanii ija kanallee isiin xiqqoo iji isiin addaata xiqqoo akka keetii kana baay'een gurraachatu. Okay. Lammaffaa ammoo isiin xiqqoo beektaa hidhii kanallee diddiimessitu muxawwaadha normalima akkanumatti deemti akka kee kanan gootu. Okay, ሚስትህ ማለት ነው። ጉድ እኮ ነው። እሺ። Waan biraa waluma fakkaatan isitti dhiyaatti garuu isiin fuulallee goggodduu kanaa miti beektaa xiqqoo gabbattuudha. እሺ። Yoo dhungatanillee boqoon isii afaan nama guutaa yoo laalanillee ija nama guutaa. እሺ፣ ይሄ ጅንጀና ይባላል በዚህ አጋጣሚ። እሺ ቀጥል። Lakki jinjanaa miti kun haadha manaa koo sitti maara wal fakkaatan jennaan ማለት garaagarummaa ሀሳብህ ወደ ጅንጀና ገባ እኮ። haati manaa koo እሺ qabdu uummatatti maara nama hedduutu comment jala deemanii wal fakkaatanii wal fakkaatanii jennaan garaagarummaa አዎ xiqqoo በጣም namni በጣም yaa እኔም ባለፈው ሚዲያ ላይ ፎቶዋን አይቼ ነበር። እ እኔም ባለፈው ሚዲያ ፌስቡክ ላይ ፎቶዋን አይቼ ነበር። በጣም እሷ ጋር በጣም እንሰራለን ከሚስትህ ጋር። Naan galle wanta ati afaan kamiin amma afaan taasifte Ingiliffa moo Arabiif? ማለቴ አልደርቤ ቤታ social media gubbaa ati post goonaa suuraa isii argee ture. Baay'ee mata wal fakkaanna manaa kee faana. Bara afaan xixiqqoo isin jalaa sharattatee afaan biyya biraa asii biyya fagoo dhaqee jennaan asaa deebitaniif jedheeti. Okay, አሁን ገብቶኛል። ለማንኛውም በጣም ደስ Okay, የሚል atam Facebooka kiyyallee hin beekta jechuudha. እንጂ በደንብ እንጂ በደንብ በደንብ famous ሰው እንዴት አይ እሺ። Maal taatarree? Gidduutti dalagaa dalagannaa. Dalagaa qabda? Yes. Yoo akkanatti silaalu bar namuma waa dalagaa qabullee hin fakkaattu nama taa'eetuma TikTok kana gubbaa haasayaa oolu fakkaata. TikTokii kana har'a carraa seenne TikTokii dagannee jirra. TikTok yeroo isin dagateera. TikTokii nun dagatu መቼም ቢሆን መቼም ቢሆን nun dagatu abshiraa. Sila isin nama Amaaraa wayii liqimsitan moo akkam afaan Amaariffaa kun afaan gadi isin buudide. አንዴ comment Amaariffaan dubbisnee Amaariffaan haasa'uu barbaanna. ለዛ ነው። በጣም ይቅርታ ይቅርታ ይደረግልኝ። Maal jechuun arrabsaarta? ያ ረብ ሰብርኒ ያ ረብ ሰብርኒ። Ay ይቅርታ jechuun arraba moo maal inni ani hin beeku waan hin beekne afaan hin beekne yoo nama dubbattu bar nama sabannaa jedhama. Isin barsiifna gara fuulduraatti Amaariffallee gorniit Ingiliffallee gorniit bara baay'ee wajji isin barsiifna abshira. Hayyee maaliif iyyuu wal baruu keenyaaf baay'ee gammadee jira waan jiruun follow si godhee jira follow naa deebiskaatillee. Follow መልሳለሁ፣ ችግር የለውም። መልካም ትውውቅ። Siin deebisuu. መልካም ትውውቅ። እንዴት si deebisa malee follow si deebisa። መልካም ትውውቅ። Follow መልሳለሁ jennaan bare ani follow አልመልስም waan jette seerri fadhee beektaa. No no no, እንዴ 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 deebisna malee akka ajaa'ibaatti. Bakka keessaa wal dubbisna kaa bilbila keellee naa ergita. Keessaanii haadha manaa waan qabdaniif dhifamaa wajjin si dubbisuu hin dandeenyu. Yaa ni jiraame brotherly sisterly wanti jedhamu tokko yaa. Akka jecha dubbiin badde beektaa yaa obboleessi. Baay'ee rakkoon qabu yoomaan badanii. Abshira abshira. Ani haati manaa guutuu na amanti nama baay'ee waan akkasii illee dhugaa dubbatuu fi waan kara biraatiin nama dubbisuu miti. Maaliif iyyuu ati yoo sitti tole naa erguu dandeessa bilbila kee yoo si dabbare immoo homaa rakkoon qabu. Ani ndawum waan biraatiif osoo hin taane guruppii quraanaa keessa jira achi keessa si galchuun malee waan badaa yaadeeti miti. Okay, akkas ilaafu akkas yoo taate ammas si barreessa inshaallah. Yaa dhugaa ani ijoollee shamaraa hunda yoo tiktookii kanarra wal bareen bilbila isaanii irraa fuudhee guruppii quraanaa keessa galcha. Okay, yaada bareedu. Atillee akkanumatti silaalee sabaayin kee waan na tamacha'eef yaa'u maaliif nu waliin hin qaraanne dheeti. በዚህ መርጋርጋም ጅንጀና ዝም ብዬ ገባሁ እኮ ላይ። Garaan nu dhukkube. Innaa maal jettaree bareeddu amma nu waliin qara'u qophiidhaane. Ee miskiina wallaahi. እሺ Maal taataree galatee? በቃ አማ አማ በቃ deemaa jira. Okay, deemaartaa? Yes. በጣም nu dabbara kaamma yoo isin deemtan. በጣም ያሳስባል። በጣም Simmamaatu zigaa sabdaree ma'anas ana na dabbaraara malee. Manni keessan kun yoo an keessaa bahu isin dabbara jedhee isinii bitee isin jedhe isin yaadaa jira isiniif jecha dhugaadha. Maaliif nama dabbaramaa faatee Oromoon faatee miiliyoona 20 ol qaba. ወጪ አሳናኝ እሺ Kottu nama si barbaada. Kottu nama si barbaada. Kottu. እሺ Eessa deemtan yaadaan bar Morookoo geettaniirtanii? Wallahi du'eeti caala biraa deemte. Ameerikaatti yes. Amiinaa dabar. Maali ree maali maaliif yoonnaa jettan yaadaan deemtan? Yaadaan deemnee jirra. Gara dalagaalee soqnee jirra. እሺ Asumaan Bilbilaa akkuma siin jedhe bakka bilbila keessaan naa ergitaa guruppii keessa si galchaa. Inshaallah. Jazakum Allahu khairan. Yoo danda'ame abbaa warraa qabdaare abbaa warraa keelles waliin haa qara'u. Abbaa warraa kiyya maashaallah nama qaree quraana kana inshaallah min addunyaa min akira raqam واحد ma inni hin barbaadu qara'uu inni. Bakka cafu. Ka abbaa warraa qabdu maa afaan bantee? Bira keessaa afaan ishee kanatti. Waa obbolummaa isaa jedhamanitu waa yoo gara ትውውቅ jira ትውውቅ አዊ ይባላሉ አበሉ ይባላሉ ምናምን ምናምን እያለ ነው እንጂ መቼ አባ ወራ ጋር ሄደን ነው። Obboleettiin qabu siin jedhanii? ማጠፋብን ይቅርታ ጋር እንዴ። Maal nyaata abbaa warraa osoo qabdu live irra teessee isaa kana hunda jal'istee nama waliin haasaa oolta? Ani live irra taa'ee uummata kiyya wajjin haasa'u jira malee isin janajjanaallee hin jiru kan ይቅርታ ጋር። No, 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 no. Ani akkanumatti yommuu si argu iyyuu durayyuu baay'ee muudiin keenan taane. በጣም አዝናለሁ። Azantee baattee sun keetiin dantaa kan keetiin. Dammoo akkas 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 gurraan godhini baay'ee sirraan bareedu. እሽ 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 ሌላስ? Amma deema, abbaa warraa kan keessa eegaa jira. Gali, buna danfisiif. Akkasila namni goobas akkasuma gadi booda buna dhaabe ምናምን ምናምን በቃ asalaama. Kun ammoo, qoy qoy qoy, eessa deemte? Kun ammoo qaalicha isaa dhufe, የፍቅር መቀስ. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Abbuma. Akkuma isin wal hin beeknetti nutilleen isin hin beekne, saniif isin baruudhaaf galle gaa. Eenyu isin hin jaan, warra eessaati? Maka muftaatee deeti bara. Eenyu isin hin jaan, warra eessaati? Mee fi keessan nuuf ibsaa dura gaa. Akkuma isin memory lose gootanii nutillee memory lose godhuu dandeenya, beekte. Isaan warra baayizaweeti. Anammoo biyya Madagaskar irraa isaa jira. Garee quraanaa san keessa nuus nu galchi gaa. Maali, shamarran qofa galchita? Bakka santu naa ta'e. Quraana qaba, maal godhaa, quraana garee quraanaa keessa gala. Dhiirri akka naannoo imaana qaba, maal godhaa, garee quraanaa keessa gala leeti. Taammaa tun imaana waan qabdu lakki. Irraa warri TikTok irra jiru kun imaana hin qabu. Warri TikTok irra jiru imaana hin qabu. Atillee garuu si barbaachise garee quraanaa san keessa. Na barbaachise. Nasrii fi Hawwii, nagee qabdanii jirta garuu, nagee afayyaadha. Jira wallaahi, Nabiiloo kiyya. Haati obsinaana dhuftee baay'ee girgirri nu goote. Maa namni dilli kunuu sababaa isii si jala jira malee eessas si beekan, si hin beekanii, isi beekanii si jala jiranii si Aanuu TikTokii dhiiseera beektaa, namuma wayii lakkafee ture xiqqoo tattaphadhee deema jedhee yoo dhufu isiillee dhufte, beektaa. Garuu ammuma buusee biraa dhufaara. Isii buusee deemee mana bira gahee dhaabbadhee live seena xiqqoo magriib dhaga gahu jedhee. Haasoo inni keessan nuu ta'ee jira wallaahi. Haasoo keessantu ta'ee fi namni dilli kunuu asii walitti qabamee isin laalu jira. Hedduu namatti tola. Tokko tokko warri garee quraanaa seenuu feetani. Hawwi, deemaata? Hawwi. Nabiin hin Yes. dubbisu, deemka. Nabiil, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, nagaa? Alhamdulillah, nagaa wallahi. Live irratti isinii waliin guest irra akkana taa'u takka isin bira seenee isin qunnaa waliin isin argee hin beeku yookiin isin bira seenee dubbadhee hin beeku. Bareeda. Alhamdulillah. Yoo Maashaallah, seenaa hedduu namatti seenna tolta. malee, beektaa, garagara takka Galatoomaa. guest keessa wallahi hin beeynu. Yaa waan bakka garagaraa jechi kiyya amma reefu mata na buusee ni biraa dhufe. Waan amma siila waan achi jirtu malee. Ayyee. Diraamaan keessan hedduu nutti tolee jira. Diraamaan keessan hedduu nutti tolee jira. Itti fufaa, itti fufaa. Inshallah, inshallah. Akkam ofeeti? Nagaya, rifeensi kee immoo hedduu sirraa tolee jira. Wallahi akka malee sirraa bareeda. Maashaallah. Ta'umji akkanuma itti hafuufu. Dhugatti dhugatti, wallahi akka kiyyaan gama kiyyaan hedduu sirraa bareedee jira. Haati obsinaanillee yaadataa kennitu isiillee naataa jennaan immoo rakkoon qabu bakka. Duruu nama nagayaa turtee, duruu nama imaana qabu turtee, amma moor kanaa ol garuu sanii ol fakkaatee mul'ata. Hedduu sirraa ifa jechuu kiyya. Warra jala jirtan waliin arguu keessaniif maashaallaa jaa jiran. Yaa dhugaa dubbatuuf Hawwiilleen turtee jirti, erga live seente walla baay'ee turtee jirti. Hawwi Ramadaana dura isaa live waliin seennee hin beeynu. Iddoo hojii jirtillee. Halo. Mute irra gadhattee dubbachuu jirti. Hawwi. Yes. Akkam turteerta amma osoo live hin seenin ati? Wallaahi ji'a Tap tap godhamee warri ilaalaa jirtan, tap tap godhan harkaan. Ji'a 6 akkas. Ji'a 6 geetteerta? Aywa. Eenyu? Alamiin amiin. Asumaan jaartii lammaffaallee du'aa nuu kadhadhu qaba. Ani ittiin jiru, ani hin jenne, ani hin jenne, ani hin jenne. Hawwi yoo ijoollatu. No, Hawwi, ani hin jenne. Hawwi. Busy taate na fakkaate. Maalli busy taate, qaada du'aa isii godha Nabiil. Wallahi. Amiin, amiin, amiin. Jazakum Allah khairan. Ati jette jechuun Xumura irra beektaa, osoo jaartii lammaffaa nuun kadhatiin goolabee jennaan xiqqoo du'aa'iin isaa godoloo jalaa taate. Ani hin jenne, Waan hin jenne, jaarsa hin hin jirus. Ha? Hin qeebalamu, hin ani Waa'ee hin jaarsa jenne. lammaffaa hin qeebalamu. Maa roorroo haa du'aayiidhaan hin taasisaa dullaan malee. Yoo kaaselleen kee baramu koo. Ammas Nasrii Nabiiliitu akka du'aa akkanaa godhee jedhanii suuraa xiyyaa garagalchanii TikTok irratti live itti seenani. Waan jettu Dr. Urjiin awuzu billaa namni umraa dhaqee deebillee waan jaartii lammaffaa haasayaa jetti jedhu. Jaartii lammaffaa namni dabalatuun beektaa imaana dabalatu irraa ka'a beektaa nama imaana qabutu jaartii lama dabalata. Allahu akbar takbiir. Allahu akbar. Namni umraa dhaqee deebi'e ammoo imaana isaa dabalatee imaana haaromfatee waan deebi'uuf waan shari'aan jedhee hin godhaa sunnaa isaallee itti guutata. Sirriidha wanni ati jette garuu waan feetee hojjettu yaada kee kana ammatti waan takka waan irraa dubbadhu hin qabu. Innaa isin dura taa'ee dhiisiiti. Isin duubattuu Yaani tuffii irraa qabda moo miskiina duniyaan qabu niitii lama horatuu hin danda'u jetteet immoo rakkoo wayiin beekta moo akkamiin nan taqabballe? Dubbiin dubbii niitii lama horachuu wayii qabaachuu fi qabaachuu dhabuu wajji wayii deemti. Adama haadha sinaan bira jirtaan sunnaa rabbee sunnaa cabsitaa nama namaa ta'a. Lakki Dhiirti bakka feetillee yoo jiraatte waan sunnaa fi hadiisni jedhuun dubbatti. እና akkasii ናስር አዲስ ሰው ምናምን ሆናል። አዲስ ሰው አላመጣም። ጆርዳን ቤሩት ምናምን የሰሩ ልጆች ካሉ ችግር የለውም። እና akkasii asumaan beeksisa tokko qaba. Waa'ee hojiilee jechaadha. Namoonni biyyoota garaagaraa Itoophiyaa waan hin ta'in biyyoota Arabaa garaagaraa irraa dhufuu barbaadden keessattuu Beerut, Bahareen, Joordaanii fi Omaan biyya afur jecha Beerut, Bahareen, Joordaanii fi Omaan irraa ijoollee shamaraa jechaadha gara Dubaayitti jijjiiratu barbaadden na dubbisuu dandeessanii warri bilbila hawwii qabdanillee hawwii dubbisuu dandeessanii. Kun waa'ee hojiiti, waa'ee bohaarsaa akkuma jirutti ta'ee namoonni Nasrii. Oh. Ciao. Ciao bakka anillee irraa bu'e magriba azaan dhugaa jiranii bilbila kiyya waliin qabdu dubbisuu dandeessanii illee gama feesbuukaatiin akkas Itoophiyaa garuu ani keessa hin jiru. Ciao bakka hawwi nagaan. Achumaan Nasrii Hawwii Caaltuu Amaanii fi abbaa manaa siitiif illee isinillee bakka jirtanitti du'aa godhaa fi warri as jala jirtanillee rabbiin asan keessaa isaan baasee gammachuu isaanii nu agarsiisu jaa isin hundi keessanuu du'aa godhaa fi Caaltuu Amaan faadhaa fi kanuma fixadhee nagaan naaf tura. Nabiil kiyya obboleewwan keenya ilmaan Oromoo bakka hundatti hidhamanii rakkoo keessa jiran rabbiin nuuf haa baasu. Aamin aamin. Namni rakkoo bakka biyyaa bahanii beektaa rakkoon biyya ormaatitti illee nama faanaa dhufti. Sirri sirri. Obboleewwan keenya ammoo miidiyaa kanarratti haga yeroo keenya waan hin taane hin dabarsan amma dhugaa dubbatuuf jiru laali. Anuma yoo dabalatte wallaahi laaziim uummata miidiyaa kanarra jiran waan gaarii warra hojjetan jibbee osoo hin taane sababa uummata miidiyaa kanarra hojii gadee hojjetaniif jecha miidiyaa kanarraa gara baqatuutti deemaa jirra. Nama biraa dhiisii fakkeenyuma of yoo sii kaasee deeggarsi illee ka godhamu feekiidha wanti martuu feekiidha fakkeeffata argaa kaleessa quuqama oromummaatiif dhugama nama rakkatiif har'a ammoo namni akka wal beekuuf akka walitti dhiyaatuun uuma kamiyyuu beektaa feekii deebi'ee jennaan miidiyaa kana keeriin qabu jennee gara dalagaa kennaa deemnee ofirraa jiruu keenya oofatutti jirra. Kanaaf yoo danda'ame warri miidiyaa kana fayyadamullee osoo uummata Oromoo kanallee burjaajessuu baatanii yeroo kana keessatti uummanni kunillee nagaa hin jiraate namnillee nagaa hin jiraate miidiyaa kana waanuma gaariidhaaf osoo fayyadamtanii. Yeroo laal garaagarummaan yeroo ammaa Oromoo jidduu jiru muraasa garaagarummaa kee jidduu keenya dhiphisnee namoota akkana hidhamanii sagalee ta'aa ka rakkatanii sagalee ta'aa ka gargaarsa barbaachisu walii galanii mariidhaan tokkummaa maaliif martuu gareef gootii ijaaratee faayidama dhuunfaatiif jecha akkuma wal beeku yoo ka wal qarqaaru yoo ka walii birmatu taate akka sabummaatti yaaduu ni nafa beekta akka dhuunfaatitti yaadutu eegala. Kanaaf namni nama gargaaruuf namni waa namaa godhu namni sagalee namaa ta'u namni uummata rakkate gargaaru namni namoota dhuunfaa rakkoo keessaa baasu ammoo rabbiif jecha yoo hin taane yoo namaaf taate yoo na argaaf taate ammoo beektaa nama jalaa baddi. Kanaaf yoo danda'ame warri miidiyaa kanarraa dheesse illee itti as deebi'e. Anu wallaahi wallaahi dheessutti jira miidiyaa kana gara dhiisuutti deemaa jira gara irraa baqatuutti deemaa jira. Yoo danda'ame ilmaan Oromoo osoo tokkummaa keenya kaleessaatiin deebinee walitti duuluu dhiistanii wal cabsuu dhiistanii Wal arrabsuu dhiistanii uummata keenya ittiin tajaajillee bohaartiidhaaf osoo godhanne miidiyaa kanaa isin jedhaa. Chaaw Hawwii, nagaan turi. Kanuma ergaa kiyya. Nabiiloo, yaada xumuraa qabaattee dubbadhu. Hawwiillee Nabiilillee yeroo bareedaa waliin dabarsinee, hagammaa waliin kolfinee taphataa turre. Isinuma bohaarsuu fi miidiyaan kun arrabsoo fi jibbiinsaaf qofa osoo hin taane bohaartiifillee akka ta'u walumatti agarsiisuudhaafi even waliin taphatuuf hiriyyaa qofa miti, jaarsaaf jaartiillee yoo waliin taphatan. الله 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 الله። ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው፣ መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው፣ ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ነው፣ ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው፣ ባዶነቴ የሚሞላ